3 eegalle jette tu. Shoof laaffisoon akka nu godhe, laaffisoon asii darbinu dhawee achiin nu kuffisuu ka'e tu. Katabinaa si hima. Odoo bakka afaanii goru asi gore achi kufta. Waan wayyaa bakka hin guutamnetti goreera najaa baate. Silaa as si dha'e ka si dhaqqabu hin jiru, achi kufta. Laali jiruu teenya. Rakkoon sun diin irraa nabi hin dhoorkine sallallahu alaihi wasallam. Waqad kaana yamurru alayna sitee rakkoon booda aansitee, cinqiin booda aansitee, takka aansitee maal jettan? Wafii rasuulillaahi uswatun hasana. Diinitti harka maradha. Akhlaaqa islaama irratti harka maradha. Naamusni islaamaa diigamaa deema. Haalli keessa jirru bareedaa miti. Haalli keessa jiru bareedaa miti. Dargaggeessi maal hordofaa jira? Maal jala deemaa jira? Maal leellisaa jira? Maal share godhaa jira? Like share moo maal jeen? Ee miskiina wallah. Ee miskiin. Maali gareen isa hordoftu? Tuuta akkam hordofa? Tuuta akkamii isa hordofa? Maali shamarran akkam jiran? Gowwaan taanu sheekha, gowwaan taanu darasicha, gowwaan taanu manguddoo, gowwaan taanu ayyo guddoo. Joolleen mana keessaa waa qabdi duuba. Gowwaan ta'in. Gowwaan ta'in. Yoo har'arraa miila mudhiin jabeesse. Har'arraa sheekotaa fi darasootaa fi abbootaa fi haawwan, dargaggeessaa fi shamarran harka walitti kennee hin marxifanne, amanni 50ni as deemu nama sodaachisa. Ijoollee takka ta miseensa laa ilaaha illallah Muhammad, shamarran akhlaaqa islaamaa, wanni namtichi nabi qofan arrabsinee bar hijaaba islaamaa arrabse. Hijaabni dhiibama. Ni beeytaa? Dubartii hasxaa islaam waa lakkaawaa deemi. Yaa qibaaba oowwaa. Isin qibaaba oowwaa beeka. Qibaabni keessan takkaa qabbanooyne hawaasa kiyya. Nama biddeena irra buusuu dhabame. Qibaaba oowwaa ni beeytanii jarana? Hin beeytan isin dusa. Jarana, qibaaba oowwaa beeytu? Qibaabni bar oowwisuun nama dhibaa beeka. Ka oollaadhaa yogga oowwee jiru mee jalaan dhaamsinii keetuma kanarratti hin buufadhaa waliin jaan. Oowwisuun nama dhibatu. Akkana mooye isin bar mixaa qibaaba oowwaa bar. Hawaasni kiyya kun qibaaba oowwaadha. Nama biddeena isinirra buusuu dhabamee namni biroo isinirra buusuu jiratu. Warri silaa qooshaa jiifate. Kan bukoon isaanii bukooyte. Biddeena isinirra buusuu wallaale. Warri qooshanuun bukaayiniif fidee irra buuse. Garaan waraana qofa jibbaa liqimsitee irra buuse. Garaan waraana qofa jibba. Garaan waraanuma qofa jibba malee waan liqimsan hin jibbu, buusi irratti je'ee isinirra buuse. Qooshaan bukaayin isinirra buusee beek. Jibba roorroo je'arra booda. Qooshaan bukaayin qibaabni kiyyan qeebalu. Kana nama barbaachisa. Isin qibaaba oowwa nama oowwisanii akka keessan kana godhuuf amata 50 nama feesisa. Qibaabni kan namaa kun ama 50tti oowwu beek. Warra qibaabni isaanii dhaameen hedduu argee beek. Ee miskiina wallaa. Warra qibaaba oowwisuu dadhabe tuulaa beek. Qibaabni keessan eega oowwe takkaan qabbanoyne akkanumatti rabbi isin haa dhiisu. Ammoo wanni isin dhaabu qibaaba kiyyaa oowwa jee qooshaan bukaayin namni irratti buusuun qeebalu. Hidhannoo tana wafii rasuulillaahi uswatun hasana, maatii wajji jiraachuu feet nabuma laali. Jaartii wajji akkamiin jiraadha, jaarsa wajji nabuma laali. Nama amantii islaamaa hin qabne wajjiin akkamittiin jiraadha yoo jettes nabuma laali. Akkamittiin uffadha, akkamittiin filadha, akkamittiin dibadha yoo akkamittiin muradha yoo jettes nabuma laali. Amma si galee? Nuti nama akka isatti filannu, akkasatti dibannu, akkasatti uffannu hedduu arganne. Namuu lakkooysa hiranne. Nuti quxuriin lakkooysi nuti uffannu lakkooysa nabiin uffate sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Isiniif galaamii haasawni. Dargaggeessi lafaa ol deemtu Anas bin Maalik nabi wajjiin gandi tokko afeeran xiqqaa ture. Nama tokkootu nabii keenya afeeree jee sallallahu alaihi wasallam. Maal qopheesse afeerri? Dubbaa qopheesse. Sheekha ganda keessanii kan masgida salaachisu biddeenaa fi dubbatti ni yaamtanii isin. Warra biddeena qabuun baanaa isin takka hin dubbatinaa isin. Ni yaamtanii biddeena fi dubbaa qofatti nama. Ni yaaman gaafa nabii sallallahu alaihi wasallam. Dubbaa nyaanni portokoola hin qabu islaama biratti kolkolaw. Portokoola hin qabu nyaanni. Nyaata kana dhufe nabi sallallahu alaihi wasallam. Yogga nabiin dhufan namtichi kun biddeena dhiheesse dubbaarran naqe. Mee isin amma warri fuula kan dura taa'u kun, dargaggeessi kun, obboleettiin teessan ta mana jirtu laaqana guyyaa har'aa yoo dubbaa isinii fidde akkam jettin isin? Maa ustan dargaggeessi kun? Haati teessan dubbuma yoo isin dura keessa isinii quban qabne har'a. Mana akkam gootan? Ka dalagattanii hin qabne, biddeena sanuu kan qabne, haadha sanii fi obboleettii teessan san akkam gootanii siin jee. Afeerriin nabii dubbaa ture sallallahu alaihi wasallam. Uf hin tuulin, ganda hunda dhaqi, mana hunda dhaqi. Isaan tana naan dhufan, isaan narraa nyaatan siin jennaan gaalli siin ka'ee beek kutte. Haree besin dhaqqabu. Dubbaa dhiyeesse. Nabii dubbaa filatee nyaatuun arge jee Anas. Isaa dubbaa fiffilatee nyaata kanarraa nyaatuun arge. Guyyaa sanirraa jaalalti dubbaa qalbii na seente jedhe. Allahu Akbar. Hattaa waan nyaadhamu keessatti sahaabaan hidhannoo nabi qaba sallallahu alaihi wasallam. Yoo asit deebine wanni ittiin fashalle maalin siin jee? Maalin kasaarreen jee? Duruu irraanfattan waan reefan jee bara. Nabi jala deemuu dhabuudha. Furmaanni keenya hoo? Nabi jala deemu. Diini fi duniyaatti illee, duniyaa fi akhiratti illee, hawaasummatti illee, oollumatti illee, wama hundattuu milkiin teenya wa fi rasuulillaahi uswatun hasana. Kana jabeessaa. Kana jabeessaa. Diin keenya haa jabeessinu. Dargaggeessa diin irraa mul'atu haa taanu. Waan hin sodaadhu Rabbi nutti hin fedhini. Namoota ollaa keenya jiru laali ka amantii qabu. Mee jarrabii laali. Akkamitti amantii isaa wajji jiraatuutti jira. Hadiisa hagas hundallee jabaa ta'uu baatu. Sahaabiin tokko yoggaa nabiin akkana gorse. Maal nurratti sodaatta sayaa ergamaa Rabbi, nuti islaamummaan nu harka jirtu jennaan, yaaboo an nama jabaafin si taa'a. Aleeysat ilyahuudu wannasaara yaqra'uuna tawraata wal injiil jeeni. Maal taate? Kunoo yahudaa nasaaranuu tawraatii fi injiil numan qara'anii afaaniin jee. Hujii akka taate laali jeentu. Hujii tanan sodaadha. Waan hin alaan aluuf. Oduma amantii jaalannuu fannifnee akka hunoo ifaa fannisanii kanatti ijaan daawwannu hujii dhabnee amantiin teenya nu harkaa baatii sodaadha. Tana mudhii jabeessaa ta'u. Maal jettan? Tanarratti mudhii teessan jabeessaan jedhu. Diin afaaniin haasoynu osoo hin ta'in hujiin hojjetuu barbaachisa. Bakka uffatuu barbaachisutti uffannee, bakka filatuu barbaachisutti filannee, akka dibatuu barbaachisutti dibannee, akka nyaatuu barbaachisu nyaannee, akka fudhatuu barbaachisu fudhannee, akka kennuu barbaachisu kenninee amantiin hujii teenya keessa jiraachuudha qabdi. Waan nuti hojjennu keessa. Hujii tana keessaa dhabamnaan dhabamtee beeki. Hujii keessaa dhabamnaan dhabamte. Itti hojjetu qabna. Akkuma hogga dhufne assalaamu alaikum waliin jennu, hogga kaanes assalaamu alaikum waliin jennu, akkuma bakka gariitti itti hojjetaa jiru. Mee laali, waa tokko sii tuqame. Baankii biyya tana turte. Amata dheeraa, amata hunoo baankiin duraa ta Itoophiyaa nigdi baankii jedhan sun ama 80 kabajjeemii torbaan dabre kana. Biyyam jirtan sa? Aboo sa'a gahe. Torbaan dabre kana baankiin sun amma 80 eebbifte moo eebbifte? Dhagarte silaa agartanii uumee dura agartanii silaa dura. An nama akkamitti haasa'u jira, nama waan Finfinnee torbaan dabre hin dalagame irraan beeyin. Agartan moo agar? Amma 80 san ilaa aduu har'atti Islaamni Itoophiyaa takkaa baankii sanii dalagatee wajjin waan godhu godhee yoo maallaquma bira kaa'u taate malee. Maal jettan? Maaliif dhiise? Dhala nyaadhu shari'aatiyyaa haraam godhe jedhee dhiise. Amma 80tti baankiin Islaamaa dhufte ta shari'aan dalayna jettu. Laa sabrii dheerina. Haraam irraa fagaachuu dheerina laali. Galatoomaa kajaniin ummanni kuni beek. Odoo rakkatuu, odoo faayinaansii dhabuu. Amma 80 baankiin Itoophiyaa keessa dhaabbatte ciniinnatee guyyaa baankiin Islaamaa dhuftuun eeggate, hujii moo hujii mi? Waan jenne isiniif hin galin, keessaa isinii hin galin. Kana ka barbaannu. Waan fedhellee ta'u diinii irra ciniinnatu, furmaanni ni dhufa. Man yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajan. Amma baankummaan sunuu Nuur maarree jettee maal jettanii Nuur maal? Sunuu ta Islaamaa dhaabuuf. Baankiileen birootis hujiin gamtaa dhiyootan Alhudaa hayyuu baankiin Islaamaa ta ribarraa qulqullii ta'uuf dandeessi Alhudaa jedhanii kunis dhaabuu seenu. Kuni dhaab maskoota odoo nuun jedhan hulat deebine, odoo hulaa jedhan fooqitti deebine. Kana waa kana gaafa duraa maskoota nuun jedhan. Anaa maskootan seenaa hin jenne duuba. Dhuma usne duuba. Miskiina wallaahi. Anumaatu hulaa ol dhaabbadhee seenuu dadhabee maskootan seene, way bada aayya jenneetuma usne. Maskootuma san qabne. Odo jaan hulaa seenne, amma koottaa hulaan seenaa jechuu. Kanuma kanaafi. San bira dabarree hulaa fi maskoonnillee ta'e Islaamaa. Hijiraa Baank, Raammis Baank, Zamzam Baank, gana deema ammas Muhammad Baank, Amiin Baank illee ni dhufti insha Allah. Yoo namni waa hassadu as keessa jiraatu baate, Rabbi histii nurraa haa qabu, Amiin Baank illee dhufuuf teessi. Maaltu kana fide? Sabrii ummata Islaamaa, ribarraa sabbaranii ciniinnatanii, odoo isaa hangi dhumes dhumee hangi ilmaan isaanii warri jiru baankii Islaamaa ta miilan deemtu arge. Maal jettaan? Alhamdulillah ni jirtu. Ani maaliif hin tana fide? An baankii dhaadheessuutti hin jiru. Dalagaan tiyya dalagaa baankiitii mi ani. Ani baankiin tiyya taani tan dalageessu jiru. Akkana akkanaa. Wanni waan kana kaaseef, namni yoo diin ofirra sabbare, yoo diin isarratti obse, booddeen isaa waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja jechuudha. Akkanuma hundi siidhaatu. Irra ciniinnadhu, irra goggogi, yeroo muraasa booda ni nassaramta. Kanaafuu insha Allah ijoollota keenya warra jam'aa tokkummaa Harariidha, magaalaa naannoo Harariidha, warra irra sagantaa tana qopheessan galata guddaa Rabbi isin haa kafalu jechuun barbaada. Dhimma Islaamaa naannoo Harariiti. Warra waan kanarraa qooda fudhatee haala mijjeessellee jazaa gurguddoo Rabbi isin haa kafalu jechuu barbaada. Namni namaan galatoonfanne galata hin qabu, Rabbillee waan galatoonfatuu jedhan. Mootummaa naannoo Hararii muhaadaraa tana bifa kanaan galma kana qophaawanii nagayaan muhaadaraan tun akka deemtuuf warra tattaaffii taasise. San qofallee miti. Afa gubaa'ee erganii haasawa asitti taasisee, daqiiqaa amma jirurraa kaasee waan isin barbaachisu hunda isinii wajjin jira jee wa'ada seene. Kanuma kanaame. Galata moo galataami? Manzaraa kamii ilaalu jirta? An manzaraa Islaamatiin ilaalu jira. Manzaraa biroo asitti maktee dubbiin balleessin. Namtichi fuula kiyya dura dhaabbatee galatooma, har'aa borullee isinii wajjin jira jee. Abbaa galataati moo abbaa galataatiimi? Jazaa Rabbi isaanii haa kafalu. Hawaasa waan kanarraa irra qooda fudhattanii waan kana bifa kanaan bareechitan, odoo galmi kun kursii adiin achii bana banaan mul'atte, gaaf tokkollee waltajjii wayii as dhufee beeka. Waltajjii hedduun asirra dhaabbadhee beeka. Fuula kana hoggaan achi deebi'ee. Kursii namni irra jirurra ta namni irra hin jirreetu irra hedduudha. Isini galee waan ijee. Ani asiin achi haasawee waan inni itti haasawe hin beeku. Kursii banaatu irra hedduun jeta namni irra jirurra. Amma hoggaa irra laaltu yoo maal fakkaata? Namni kursii dhabee dhaabbata. Hadha huwa al-Islaam. Islaamummaan tana. Abbaan fedhe walgayii fedhe bifa kanaan asit deemsisuu hin danda'u walgayii Islaamaa malee. Hin dogoggorin, wanni ati keessa hin jirre takkallee nuun toltu. Diini fi diinagdee illeen hin gowwoomin. Sii abbaan biyya tanaatu. Diini fi diinagdee harka mirgaatiin qabi, maqaa biyya hin balleessin. Biyyi namarra jiruun madaalamti. Biyyi takka uummatarra qubatuun madaalamtiin siin jee. Itti gaafatama beeka. Dargaggeessi itti gaafatama beeka. Dogoggorri naa fi ati asii dogoggorru maqaa Harargeetiin yaamama. Dogoggora Muhammad ka Aliyyii ka Yuusuf ka Faaximaa jedhamee hin yaamamu. Akkam jedhamee yaamama? Harargee jedhamee yaamama. Maqaa abboonni keenya katabe. Namni Harargee qulqulliidha. Biyya fedhe yoggaan deeme an nama Harar nin jaaladha, nama naan juun arge, kiristaanas ta'ee muslimas ta'ee, an nama Harargee nin jaaladha nama juun arge bakkan deemu hundatti. Eenyutu jaalala san katabe? Eenyu galmeesse? Eenyuun jee? Abbootii teenyaa galmeesse. Ilmoon ammoo nama waan san haqu ta'uu hin qabdu. Dabaluu qabdi. Yoo dabaluu dadhabde san tiisitee bakkaan ga'uu qabdi. Saboo Harargeen nama jaalatti jedhan sun tanumaa akka hin jenne. Harargeen qalbiin isaanii saafii jedhan sun tanumaa akka hin jenne. Kabajaa tana eeggadhu. Ni araadaa taate hin seyin. Hoggaas keessaa achi luqqaate. Ni luqqaate malee ni milkooyte hin seyin. Ulfina abbootaa irra ijaaran malee diigaan deeman. Nama kabajuu, nama jaalatu, nama maxxanfatu, nama wajji jiraatu. Ta ofii qabataniitis numa taatii bar jaran. Maal taatanii? Waa lama wajji deemuu hin dadhabne, waa sadii waliin baatuu dadhabne. Kiishni keenya kiisha lukkuudha. Lukkuun hanga feete nyaattu kiisha xiqqaa tokko qabdi beek. Laaffisoon ati hoggu takka fuutu lukkuu lama quubsatu. Maaltu garaagarummaa fide? Isiin bakka kaayattuu xiqqoodha, ati bakka kaayattuu guddoodha. Bakki horiin kaayatuu fi ta lukkuun kaayattu takka? Takkaa miti. Akkas ta'uu barbaachisa. Akkas taanee deemuu nu barbaachisa. Jara asitti waan kana qopheessu hunda jazaa Rabbi isaanii haa kafalu. Ammallee irra deebi'ee kaaseeta Masgid Abdaalitti ama sadii moo maal wanni sun ama sadii dura moo lama dura ni beeytaati. Akkanaa mataa lullultamu ni beeyta. Hin beeka sheekh. Hin beeka, hin beeka. Kaasenni sun akka irra naa deebi'uun fedhatu. Maaliif feeta jaame? Wahuma ajaa'ibdanii mere deebisaa laalaa ture. Rakkoo hawaasa keenyaa Rabbi furmaata nuu haa godhu. Wajji jireenya nagayaan warra wajji jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Ijoollota reefu anaashiida itti baafnee nutilleen dhaggeeffannee ijoolleen teenya qaraate, warra hidhaa Su'uuditti salphate san Rabbi hidhaa sanii haa baasu. Rabbi rakkoo san keessaa isaan haa baasu. Yoo Rabbi isaan baase namni dhoorku hin jiruu beeki. Nuti akka Islaamatti jala murii tana. Namallee komatuu hin cinqamin. Guyyaa jarri sun ni baha Rabbiin jee abbaan fedhe dhoorkuu hin danda'u. Walaa Amiir Salmaanii fi walaa Amiir Fulaan illee dhoorkuu hin danda'u. Rabbi haa baasu jara sana. Karaa hedduun qalbiin nu cabxe. Akka Islaamatti yoo fudhanne, biyya Islaamaa keessatti hoggaa namni akkas tahu akkamumatti aalama biroo keessa bobbaanee gallalleen qalbii nu cabsite. Eenyu dura dhaabbadheetiin an amma nama tokko ka biyya musliman ta'in tokkoon Islaamni Islaama rahmataati, Islaama jaalalaati, akkamittiin jee itti haasa'uu danda'a? Sheekoo maal haasoyta sa? Yoo Islaamni jaalala taate, Islaamummaan teessan tun biyya tamirraa dhufte? Biyya Makkarraa dhufte. Dirqamaa moo dirqamaa bikkana jechuun? Maa ustaad? Duuba biyya Makkaa ta Islaamummaan teetuurraa dhufte, ta namni hidhamee akkasitti itti azzabamu san, rahmanni ati amma naa himtu kun eessa jiraa yoo naan jee maaliin jaamee? Afaan kamiin haasawa? Gama diinitti illee wanni sun nu cabsite, akka uummatatti illee nu cabsite. Jara san Rabbi hidhaa haa baasu. Ilmaan keenya bar nuti nama namni nun gorsuu bar. Namoonni tokko tokko ijoolleen baraariin warri mana sharaaratti ijaaru. Maaliif waa'ee ijoollee Su'uudiin dubbanne jee ulamaa uma biyya teenyaa tana komatuu fedha achi taa'ee mana sharaarattii gubbaa taa'ee. Ilmaan keenya irra nu komata. Waraabessi biyya isan beekne dhaqee aboo nuti keessummaadhaa mee kalloo wayii nu hafaa jee jedhan. Waraabessa kalloo akkam godhuu deema? Irra taa'a. Akkam godhuu deemaan jee? Ijoollee baraarii warra nagaya keessa haasawni isaanii hin bareenne. Rabbi nu mokkoriin. Namoota jira ka mokkorame. Lafa Rabbii tana ta nagayaa haasawni isaanii hin bareedu. Yoo rakkoo wayii jiraatte malee. Rakkoo ilmaan kiyyaa mana na duraa hidhame. Hidhamee mana hidhaa jiru ilmaan kiyya. Namni biroo tokko aboo amiin ati waa'ee ijoollee Su'uudii san hin dubbattu maaliif waan kana gaqqabattan dubbadhu yoo naan jee mucuma kiyya ka hidhamee jiru. Maal si fakkaata kun? Jaalala. Ilmoo abbaa ilmoo irra gorsanii. Rakkoo jira, rakkoon jirtu. Namni gariin haasawa waanuma qilleensa irratti bahee beeka. Rakkoo tiyyaa fi tee tana naa fi ati oofnu tana eenyuun nu ol baase galgaluu wanni masgiidaa du'aayii goonu wanni bakka hundaa lallabnu ijoolluma sanii mii? Maa ustan? Dhugaadha gaa naman garsiifanne nuti. Mootiyyaa yaa Rabbi na furi jenneetuma yakunsine ati immoo hin dubbannee ni uste kajuun dhufe ammaas. Namni waan ofirra naman gorsu aaruu fi sharaarattiin adaba haa gootu. Si galee amma? Ijoollee san Rabbi furmaata haa godhuuf. Ijoollee teenya qofaa miti bar. Namuma rakkatee mana hidhan rakkate hunda Rabbi hidhaa haa baasu. Bar nuti diiniin nu ajaja kana. Ka beelawe hunda Rabbi beelaa haa baasu. Ka rakkate Rabbi rakkoo irraa haa baasu. Ka dhukkubsate Rabbi dhukkuba irraa haa baasu. Hawaasa hedduu ijoolleen reefu asii qaraate ka beelawe ka beeyladaan isaa dhumte namni tokko Boorana irraa naa bilbilee horiin 300 duraa dhumee namni tokko ni maraata jennee bira teenyee eegu jirra naan jedhe. Horii 300 dhume nama nan beeku. Kanaa ka dawwale kun namtichi kun wayii maraataa jennee qabnee taa'utti hin jirre jedhe. Rakkoo moo rakkoo mee? Rabbi rakkoo san keessa isaan haa baasu. Ka dafee nam uummanni illee dirmachaatuma jira xiqqaa fi guddaan haa ta'u wanni namni namaa dirmatu maal namaa gooti. Rabbi rahmata nuu haa godhu. Rooba biyya sanirraa Rabbi nuu haa eegalu. Rooba achiraa nuu haa eegalu. Namoota jirurraa buqqa'ee Amata 15 as deemu keessatti illee akka itti jirutti deebi'u isa yaachifte. Rabbiin jiruutti isaan haa deebisu. Qubsuma bareedduu Rabbi haa kennuuf. Rakkoon biyya karaa naannawa olii sanitti buute tun olii san silaanuma beeytanii mi? Rakkoon olii sani buutee namni baqate sun mee akkana garagalchi Asitti buutee ka baqate nu tahuunis nu mammalu? Maa ustaan? Ni mala. Ammoo Rabbiin achiin godhe nuti immoo nagaya nu godhe. Ummata sanii gargaaruun du'aayii godhuun yoo xiqqaate Rabbi kadhatuuniif hin barbaachisu? Rabbi qubsuma isaaniitti isaan haa deebisu. Rabbi qubsumatti isaan haa deebisu. Warra beeltii manarraa baaftisan beelatti manatti haa deebisu. Rahmata Rabbi nuu haa godhu. Hundi keessanuu galatoomaa deemnee deemnee muummeen dubbiidha diin irratti haa jabaannu. Akka dubartitti, akka shamarranitti, akka dargaggeessatti, akka abbootatti, Akka darasaa fi sheekatti namuu waan irraa eegamuu qaba. Namuu ummanni waan irraa eeguu qaba. Akkana kalaame namuu waan irraa eegamuu qaba. Namuu waan irraa eegamuun akka dhaabbannu. Waan nurraa eegamuun akka dhaabbannu. Diin ummata keenya akka barsiifnu. Maaddaa haraashii ta Sheekh Aadam keenya biraan eegalamtee asiin amma fadiisillee namni tokko gabaasaa yoo ganaa godhu naa himu. Wal geesse tana kobbii isiidhaa biyya biroo dabarsuuf tattaaffii godhuu jirra isin duubaan dhaabinaa hadaraa. Maal jettan? Isin hin galle? Kobbii tana biyya biroo dabarsuu jirra. Isin ammoo duubaa dhaabdanii nun fashalsinaa haali isiniin jee. Bakka hunda haa deemtu, wal haa geessu, haawwan keenya diinaa baratu, shamarran isaa baratu, dargaggeessi isaa baratu. Wanni sun odoo adda hin cinne bakka hunda wal geessee biyya birootiif ifaa kana kutaa birootiif raabsuu qabna inshaa Allahu ta'ala. Akkas godhaa jirrallee. Wanni tattaaffii itti godhaa jirulleen kana duuba. Diin keessan irra jabaadhaa. Isin faan muftiin Oromiyaa, sheekni keenya, Rabbi umrii isaan haa dheeressu. Tarkaanfii meeqa asirraa manni isaanii, gandi isaanii hangam takka? Maal jettan? Hanga wama gabaabduudhaami. Har'a namni muftiin Oromiyaa as keessa jiru. Ulamaa'iin dilli kun as keessa jiru. Oromiyaan guutuun eessa laaluu jirti? Maal jettan? Yoo abbaan hin beeyne, yoo naa fi ati hin beeyne, yoo akkam ta'e, dubbiin kun hogga san ni fashala. Ijji nu laalaa jirti. Ijoollee barattoota yuunivarsiitii adda addaa hoggaa seenan, hoggaa galan wajji haasa'u. "Yaa sheekh, gaafa ati asitti darsii qaraasiftu si bira teenyee qara'uu Rabbi nu agabse. Yoggaa yaanee biyya namaa qaraatiif dhayne itti qaanfannee," jedhan. "Namni nama Harargee dhufe kana hunda aalimatti beekanaan," jedhan. "Yoggaa waan takka takka ta diin nu gaafatanii uf harkaa dhabne, way sheenaa teenya jenne," naan jedhan. Namni hundi aalimatti beekaa nama asii ol dhufe kana. Amma sii galee bar ijoollee je'anaami. Ani Harargee maal ganda maal irraa faarsan? Bakka gandaatiin waa jiraan. Maal jettan? Ta gandaa waan atti hin jirtu baran. Yoo isin jiraatte malee awwaa ta gandaa irratti jirtu barbaabaa keenya. Namuu dhukkuba adda addaa itti jira bara. Awwaa tunnatti jirtu bara. Tanaa miti na jirtu. Ni qaanfannee jedhan ijoolleen sun, odoo gaafa san fuula kee dura teenyee qaraane, wayi rakkoon tun nu mudetti jennee sheenaan nu mudatte jedhan. Namni ijaan isin laalaa jira. Muftii Oromiyaatu ganda kana keessa jira. Warri ulamaa'iin amma fuula kiyya dura taa'u kun hundi miseensa waan saniiti. Sheekh Muusaa fi Sheekh Ahmad Watarii fi Sheekh Usmaan amma as taa'uun hundi miseensa warra kanaati. Izan diiniif duniyaa gandi kun eessa laalu jira? Eessa eegu jira? Maal jettan? Afaan Amaaraatti hin jijjiiramoo? Ani ni hin beeku. Ni jijjiiramoo akkam duuba? Waan jiru kun isin hin galleen zaaba. Eessa eegu jira gandi? Bakka itti isin eeganiin dhabaminaa. Jirtu? Kunoo laal. Miskiina wallaa. Taana gaa jirraadhaan jibbu sun laal. Jirraa goggoyduu. Jirraa goggoyduu taana. Tana ta'an garaan kiyya nan qeeballe. Ani jirraa jiituun barbaada, jiituu. Kanuma kanaame jirraa goggoyduun fedha. Yaada kiyyaa beek, namarraa hin fudhanne. Jirraa jiituu bakka naggadaa jiran. Jirraa jiituu bakka siyaasaa jiran. Jirraa jiituu bakka masgiidaa jiran. Jirraa jiituu bakka qur'aanaa jiran. Jirraa jiituu bakka namarraa bakka barnootaa jiran. Jirraa jiituu waan namarraa eegamu hunda bira jiran. Hoggasan namni afaan guutatee jirtu hogga jan hee. Jirraadha moo jireenya? Yoon kaan jireenya taate jirraa goggoyduu hin barbaannuun jee, ni feetan jirraa goggoyduu? Jirraa goggoyduu. Jirraa jiituu. Bakka jiraachuu qabnu hunda jiraachuu qabna. Bakka hujiitis jiraachuu qabna. Hojjetuu qabna. Naggaduu qabna. Bakka barnootaa jiraachuu qabna. Komeediis baradhu, guddadhu. Sindagin. Sindagin. Simeetiin jiraa beeku. Sindagin. Namni odon geenye ciqilfate, gaafa namni ciqilfatu ciqilee dhaba. Odon geenye hin ciqilfatiin, dargaggoo. Osoo hin geenye hin ciqilfatiin. Namni osoo hin geenye ciqilfate, gaafa hiriyaan isaa ciqilfatu ciqileen isaa lafaa buqqaate. Waan nyaatu hin qabu, waan dhugu hin qabu, rakkataadha. Ciqileen isaa buqqaate lafaa. Har'a tolchan bakka itti ciqilfatan. Tira makaddaa irratti ciqilfatan, boraatii irra ciqilfatan amma tolchan. Namni qaacca irra ciqilfate turuu hin danda'u beek. Qaaccaan ciqileen ta'u. Waa jala ansoolallee ta'u waa martee jala kaa'uu qabdi. Akkanuma kanaaf ijoollee. Odoo hin geenye, odoo baala hin baafne qoree hin baasin. Baala dura moo qoree? Odoo baala hin baafne qoree hin baasin. Waan haraaraa jedhan hidhii kaayi. Xiqqoo turtee haraarta, gaafa arriin lama isaati eegelichi irraa haraaraa. Maal abbaa keetii haraartam? Kana ka barnoota irraa sakaale, hujirraa nu sakaale. Amma duruu waswaase, namni na dura taa'u kun gariinsaa duruu waswaase, bosheetti jaarra ofii kan fedhe yaa dhiiroo nurraan dhaabuu jechuu. Yaa Rab, yaa Rabbi nurraa dhaabsi hajuu amma ni jira bee. Anta na aamin hin jiru bee jechaa oolta malee. Yaa Rab, yaa Rabbi, namticha kan nurraa dhaabsi. Yaa sa'a rabbak, sa'a nafsak. Ee miskiina wallah. Sa'a rabbak, sa'a nafsak. Warri dubbiin harki isaa ga'e akkas haa jiru. Ha duruu gama xoorataa gara galee manguddoomi. Duruu dalage, duruu huurkee bira dabre. Ati ee miskiina wallah. Ee miskiina. Ammoo waan komii takka dhooyinatu. Barnoota irra xiyyeeffadha. Hujii irra xiyyeeffadha. Kana waa kalaame. Bilaashitti guddatu wanni jan hin jiru. أتحب أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زادي؟ ما دي قال؟ لا تحسبن المجد تمرا أنت آكله. Guddinaa fi ulfina timira nyaatan hin se'in laaffisoo. Laaffisoon se'in guddina. Guddinni laaffisoomi. Guddina dhaqqabuu hin dandeessu hanga hargiisa arraabdutti jiru waan akka hargiisa hadhaa. Hadhaa. Hadhaa gabroomani malee gabra bulchuun beekan jedhan. Quncaan malee bilchaatan malee bilchoon nyaatan. Katabi, sunnaa Rabbiiti. Hin dogoggorin dargaggoo. Katabi, tun sunnaa Rabbiiti. Bilchaatan malee bilchoon nyaatan. Katabi. Bilchoo nyaatuuf bilchaatuu qaba. Eessa jira? Hin jiru. Qaceelloo qaba. Wixxir godhaa qaba. Ka dalagus, ka naggaduus, ka qara'uus, ka barsiisuus goggoysii qabi. Insha Allah yeroo gabaabaa duuba Rabbi furmaata siif fide. والذين جاهدوا فينا. Bilaash carcarii dhume jedhan zabana garii manguddoon. Bilaash yoo feete carcar deemii jedhan gaafa duraa. Booda xiqqoo bubbulanii bilaash carcarii dhume jedhan. Hiikkaa san keessa seenuun fedhan. Rabbi tawfiiqa nuu haa kennu. Biyya abbootan bareedde ta ilmaan harka fokkatte Rabbi nun godhin. Biyya diiniin bareedde ta ilmaan harka fokkatte Rabbi nun taasisin. Khayri Rabbi waliin nu haa qabu. جزاكم الله خيرا. Keessummallee na booda jira ture. Jarrillee wanni xiqqoo gama boodaa na aansaniif ani numan beeka dura. Isin ni beeytanii? Hin beeytan isin. Gariin numa beeka. Yoo amiin waa dubbate namni nu harkaa faca'a jedhaniiti. Kana kanaame. Ijoolleen isin ol hayyiftee keessummaa jira. Keessummaa saahiba kiyya Sheekh Muhammad, Sheekh Hamid saahiba kiyyaa jira. Dura akkamiin na yaaman jedhee qalbiin na dhibe. Amma yaa'ii biroo asi kirikkirii dhaaba yoon jedhe isin taatu. Aniin asirraa sosso'u hin jiru, nama bahu hunda nin eega. Hanga Sheekh Muhammad Hamid, Sheekh Hamid Musa hanga dubbatutti ana suman dhaabbadha. Yoo taa'i lakkii ni teenyaa jettan nin taatu. Maal jettan? السلام عليكم. الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله. Sheekh Rabbi umrii nu haa dheeressu, nama irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Isaan ta isaanii nuuf himan egaa nutillee egaa harka deebi'uuf hin qabnu. Egaa Rabbi umrii Rabbi nu haa dheeressu, nama isaanirraa fayyadamullee Rabbi nu haa taasisu. Insha Allah shayni egaa ergaa jajjabaa dhaamanii akka diin irra jabaannu, akka hidhannoo Rasuula عليه الصلاة والسلام godhannu, ka hojjetus ka baratus namuu waan jiru irratti akka jajjabaannu shayni keenya nu dhaamanii. Rabbii umrii isaanii nu haa dheeressu jecha ammas irra deddeebinee lafa fageenya sanii asii nu biraa gaa qaamaan ol jiraatanis hoggaa nu yaamnetti, galgala tahee ganamaa yeroo feenitti hoggaa nu yaamnetti nu kabajanii dhufuu isaaniitiif hedduu galatoomaa jennaan. Inshaallah itti aansuudhaan gaa sagantaa maaltu itti aana kan jedhu inshaallah obboleessi kiyya Abdulaziz Takkaa'uu Caalaan inshaallah sagantaa itti aanu kan nuuf dabarsu ta'a. Egaa sheekni akkuma inni dubbatetti waa hedduu nu dabarsee jira. Inshaallah sagantaa Waldaa Aksiyoona HMK fayyadamtoota manneen jireenyaa fi daldalaa carraa kanaan iddoo hojii fi mana jireenyaatiif filannoo keessan kan jalqabaa taasifannaan, keessaafuu hawwii hunda keenyaa kan ta'e abbaa mana jireenyaa ta'uuf galanni Waldaa Aksiyoona HMK fayyadamtoota manneen jireenyaatii fi daldalaatiif haa ta'u. Biyya kabajaa fi jaalalaa kan taate magaalaa Hararitti abbaa aksiyoona mana jireenyaa fi daldalaa ta'aa isiniin jedha. Barbaachisummaa fi bu'aa isaa hubachuuf rakkoo jiraattota naannoo furuudhaaf giddugala handhuura magaalaa Harar iddoo Shaangaraa fi warshaa biiraa Harar gidduutti kan ijaaramu gamoo aksiyoona mana jireenyaa fi daldalaatiif gurgurtaan aksiyoonaa gaggeeffamaa jira. Kunis yeroo jalqabaatiif naannicha keessatti isa hangamaa kan ta'e abbummaan hirmaachuun buusii madaalawaa ji'a ji'aan kaffaluun. Ulaagaalee ijaarsaaf barbaachisu raawwatu adeemsa ijaarsichaa waliin haala hubachiifna. Sanaan booda qabeenya dhaabbata dhalootaaf darbu arganna jalqabbii haa baafannu isiin jedha. Waldaa Aksiyoona HMK fayyadamtoota manneen jireenyaatii fi daldalaa. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa 0974 42 42 42 yookaan 0910 20 32 75 nu argachuu dandeessan. ቢሳካ ለስራ ለመኖሪያ ምቹ ብሎ አጋጣሚ ተመቻች ከድሮ ሲገኝ ለዚያውም የሁላችንም መሰረታዊ ፍላጎት የሆነው ቤትን ያለ ምስጋና ለኤችኤምኬ የመኖሪያ ቤትና ንግድ አክሲዮን ማህበር በተወዳጅ ሆነ የፍቅር ተምሳሌት በሆነችው ሐረሪ ክልል ሐረር ከተማ የሚገነባ basement plus ground plus 12 ፎቅ ህንፃ ባለቤት ይሁኑ። አዋጭነቱ ከአስፈላጊነቱ ጋር የተጣጣመ የተጠቃሚዎችና የአካባቢውን ችግር የሚቀርፍ መሀል ሐረር ከተማ በሻሽ በራጅና ሐረር ቢራ መካከል የሚገነባ ዘመናዊና ግዙፍ የመኖሪያ ቤትና የንግድ ቦታ አክሲዮን በሽያጭ። ይህ በአይነቱ ለአካባቢው የመጀመሪያ የሆነው አክሲዮኑን በባለቤትነት ለመቀላቀል ተመጣጣኝ መዋጮ በየወሩ እየከፈሉ የግንባታውን ሂደት አስፈላጊ መስፈርት አሟልተው አብረው ከዚያማ ለትውልድ የሚተርፍ ሀዬ ኢንሻአላህ ገመ ሰገንታ ኸኛ ዴቢኔ ጅራ። ከዚህ በመቀጠል እንግዲህ የምናቀርብላችሁ ተወዳጁ ኡስታዛችን ሼህ ሐሚድ ሙሳ እንግዲህ ከፊንፊኔ መጥቶ እኛ ውስጥ ይገኛሉ። የእስልምና ጉዳይ ምክር ቤት ዋና ጸሐፊ ናቸው። እንደዚሁም የተለያዩ ምክሮችን በመለገስ ይታወቃሉ። ኢንሻአላህ ሼህ ሐሚድ ሙሳን ወደ መድረክ እንጋብዘዋለን። እንደዚሁም የቀሩት ስፖንሰሮቻችን የኢማሙ አሕመድ መስጊድ ኢማሙ አሕመድ ግራኝ ወይንም ስፖንሰር ያደረጉልናቸው እንደዚሁም ቲቪ እስላማ ስፖንሰር ውስጥ ይገኛሉ። ኢንሻአላህ እያመሰገናቸው አሁን ቀጥታ ወደ ሼህ ሐሚድ ሙሳ እናሳልፏቸዋለን። ሼህ ሐሚድ ሙሳን በክብር ወደ መድረክ እንድትሸኙልን ጠይቃችኋለሁ። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። እንግዲህ ሼህ ሐሚድ ሙሳ የተለያዩ ምክሮችን በመለገስ ይታወቃሉ። በተለይ ለእናቶች የተለየ ምክር ይለግሳሉ። ኢንሻአላህ እስቲ ወደ መድረክ እየመጡ ነው። ተክቢርታው ይቀራል። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد إليكم الله الذي جمعني بكم في هذا البلد المبارك، في هذه القاعة المباركة، مع الأمة الإسلامية. أسأل الله جل جلاله بأسمائه الحسنى وبصفاته العلى، كما جمعني بكم في هذا المكان المبارك، أسأل الله أن يجمعنا في دار كرامته، في جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ እዚህ ቦታ ላይ እንዳሰበሰበን እንዳገናኘን ሁላችንንም በጀነት አላህ ያገናኘን፣ የጀነት ሰው አላህ ያድርገን። በሐቂቃ በጣም ደስ ብሎኛል። አንደኛ የፕሮግራሙ አጀንዳ እስላማዊ አንድነት መሆኑ፣ ሁለተኛ አርማው መለያው ፊዳከ አቢ ወኡሚ ፊዳከ ሩሒ ወደሚ የሚልና ለነቢያችን ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ያላችሁን መሐባ የሚገልጽ። ደስ የሚል ፕሮግራም ስለሆነ በኦሮምኛ ቋንቋ የቀረቡት እጅግ የሚያስደስቱ ግጥሞች፣ ነሽዳዎች በጣም አስደስተውኛል። የሼክ አሚን ኢብሮ ሙሐደራ እሳቸው እንኳን ሁል ጊዜ ነው የሚያስደስተው። በዩቲዩብ ስንከታተል በጣም የሚያስደስት ፕሮግራም ነው የሚያቀርቡት። አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ ሀያታቸውን ያርዝማቸው፣ እናንተም የምትጠቀሙባቸው አላህ ያደርጋችሁ። ኢኽላስም ሁላችንም አላህ ይስጠን። ወንድሞቼ፣ እኔ አላረዝምም ዛሬ። አንደኛ የምሳ ሰዓት ደርሷል። ሁለተኛ yeroon yeroo barcaati natti fakkaate amma hin beeku sirriitti። ሶስተኛ ደግሞ የስብስቡ ዓላማ መገናኘት ስለሆነ መገናኘቱ ደግሞ ተከስቷል። ተገናኝተናል፣ ተያይተናል፣ አብረን ውለናል። እዚህ ቦታ ላይ የዋልነውን ሰዎች ለኸይር ስራ አላህ ወፍቆ ከአላህ ዘንዳ እንዲቀበለን አድርጎ የነቢያችንን ሱና ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ተከታዮች አድርጎ ሁላችንንም በጀነት አላህ ይሰብስበን። ወንድማማችነት ትልቅ ትርጉም አለው። እስልምና ውስጥ ትልቅ ቦታ አለው። ወንድማማችነት የሚባለው ነገር ሰዎች እንደ ቀላል ቢያዩትም፣ እንደ ቀላል ቢገነዘቡትም ግን ቦታ መርጦ ትልቅ ጥቅም ይጠቅማል። አልአኺላኡ የውመኢዝን ባዕዱሁም ዐዱውን ኢላ አልሙተቂን። ወዳጅ የሆኑት እንኳን ወንድማማች አይደለም። Okkuma gadi deemtan Sheekh Usmaan Biitti argamanii waloo keenya beekamaa qalbata biitti argamaa hanga gadi nuti namni tokkollee akka fudhannee isin beeksisa barbaada inshaallah. Akkuma isheen keenya eeguun obsaa barakallahu. እስላማዊ ወንድማማችነት ትልቅ ቦታ አለው እስልምና ውስጥ እያልኳችሁ ነበር። አንድ ሰው ወንድም አላህ ከሰጠው ከም ሚን አኺን ለም ተሊድሁ ኡሙክ እንዳሉት ሰው ወንድማማችነት እስልምና ውስጥ ትልቅ ቦታ አለው። እናቶቻችን የሚወልዱልን፣ አባቶቻችን የሚወልዱልን ወንድማማቾች እና እህቶችና ወንድሞች ጥቂት ናቸው። በቁጥራቸው ጥቂት ናቸው። ላኪን አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ ኢነመል ሙእሚኑነ ኢኽወቱን ብሎ ያቀራረበን፣ ያዋደደን፣ ወንድማማቾች ያደረገን ሰዎች ግን በርካታ ናቸው፣ ብዙ ናቸው። ቋንቋ አይገድባቸው፣ የፖለቲካ አቋም አይገድባቸው፣ ክልል አይገድባቸው፣ ጎሳ አይገድባቸው፣ color፣ ጾታ አይገድባቸው። ኢነመል ሙእሚኑነ ኢኽዋ ነው። እስላማዊ ወንድማማችነት ለጀነት ይጠቅማል፣ ለቀብር ይጠቅማል፣ ለቂያማ ይጠቅማል። እስላማዊ ወንድማማችነት የጭንቅ ጊዜ ይጠቅማል። በነገራችን ላይ ብዙ ሰው እዚህ ዱንያ ላይ ሲኖር ችግር በሚያጋጥመው ጊዜ የሚረዳው እድርና ጎረቤት ሊኖር ይችላል። ግን በሚሞትበት ጊዜና አደጋ በሚደርስበት ጊዜ ከልቡ ዱዓ የሚያደርግለትና ሲታመም አላህ ያሽረው የሚል፣ ሲሞት የእውነቱን በኢኽላስ አላህ ይማረው የሚል ሰው ግን የለም። እስላማዊ ወንድማማችነት ከተጠናከረ ጎሳ ቢለያይም፣ አካባቢ ቢርቅም፣ ምንም ነገር ቢከሰት እስላማዊ ወንድማማችነት የራሱ የሆነ ቦታ አለው። አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ የሰጠን ኒዕማ ነው፣ የተቀደሰ ነገር ነው። ወንድም መሆን ማለት በራሱ ትልቅ የአላህ ስብሓነሁ ወተዓላ ስጦታ ነው። እኛ ትዝ አይለንም። እኔ አሁን ወንድሞቼን እዘይራለሁ ብዬ ከአዲስ አበባ ነው የመጣሁት። ከወንድሞቼ ጋር ተገናኘሁ፣ ከዑለማዎቹ ጋር ተገናኘሁ፣ ከእህቶቼ ፊት ቆምኩኝ። መኪና አደጋ ቢደርስብኝ፣ ሌላ ችግር ቢያጋጥመኝ፣ በከፋ በጠና ብታመም አጀሌ ደርሶ ብሞት ይሄ ሐሚድ ሙሳ ባለፈው ፕሮግራም ያቀረበልን ሰው ታመመ ከተባለ፣ አደጋ ደረሰበት ከተባለ፣ ገንዘብ መርዳት እንኳን ሰው ቢያቅተው የእውነቱን ከልቡ አላህ ያሽረው ይላል። ሞተ ዛሬ ተቀበረ ከተባለ አላህ ይማረው ይላል። በድንጋጤ፣ በሐዘን፣ በመቆርቆር ከልብ አላህ ያሽረው፣ አላህ ይማረው የምትል።